Haga abbaa Jifaar mana riil Jifaar illee yoo hin geenne waa sitti darbeera ililli illee ta'u. Darbine taanu miziqimatti ana eegaa jiru. Akkasi kun akkasitti naa himi. Akkana. Tapha qabdaa amma moo dhiyeenya kana? Ani immoo tapha qabu akkanumaan surprise na godhi bulloo kiyya ee tapha qabdaa guyyaa san jechuuf bar. Ah, surprise na godhi akkanumaan tapha hin barbaadu. Waliif beekanne. Wali jala nu buufte ka. Riil Jifaar hojii kee nyaadha wallaa miskiin. Maal balleessan ammoo? Biyya Awurooppaa dhufuu Wallaa si barbaadde gaafataa ture be asli si gaafataa ture. Maal? Bulloo fi ati moo bar ana keessa haasoftaa bar mee narra qaqqabii yaali mee diina Dhugaa kiyya gara. rabbi mee aslii gaafadha aslii gaafadha. Maal aslitti sii fuudhee dhageette moonni aslii gaafattuuf? Asliin jaartii tiyya ta durii naan ja'a ture. Nyaattu bar eenyutu asli jedhaa. Haadha faatee namicha edaatii dawwaltee kami namicha edaa? Lafa koo lafa rakkoon qabu. Nyaataan jirtu bar eeshiraa kana dhahee faallaa deebisa. Adurree deemkayiiti. Adurreessi dhibe eeggadhu paantii godhatteen jirtuu isi jala seenti. Misira turte haadha faatee. Misira turte moo? Misira turte moo? Gibsi turte. Laan koo ture. Bakka riil Jifaartu bilookti godhe Riyaan Arab isa bilookti godhe. Ani bar Kuwait ture. Ah, Kuwait turte? Yaa Kuwait irraa galee. Waa. المطار Baga المطار nagaan biyya geesse. Anama Kuwaititti hin deebi'u amma. Bakkuma biraa jira. Hafti shaa yoom yoom na surprise na goota reemee goota koo diina kiyya garaa gubi. Qulqulleeffanneeti ka waa Naasaa waa takka wadda firaasii kan irra kophaa kiyya gangalataa ture. Qulqulleeffannu malee hin ta'u dhiisi. Dogongortee quba jidduu san akka nutti hin qabne. Yaa suusuun dubbattu? Garaan na gubataa jira wallaa jedhanii. Akka saramaa jiranii bar biraan jedhan fakkaate. Sumayyaan illee haadha natti fakkaata. Dhiifama gara. Sume usi. Yaa waliin beeynu minaaf waliin beeynu. Yaa erga TikTok irra dhufte I think ji'a tokko caalaan turre na fakkaata. Nu keessa jaarreerra. Akkana. Sumee jirtaa jira gara kana galii. Waan Namni ofii baay'inaan qabnu nu beeku. Amma sababa dhafaa ta'e sana nama barataa jira malee nama hin beeku. Haati faatee maakoo hundee feemasiidha bar. Rakkoon hin dandeessisu. Waa xuuxachuuf biyya galche malee. Wanni nyaataa jira adurreen illee sanuu naa waliin nyaachuudhaaf kun jala hanna jedha deddeemti. Ayee faallaa deemti. Meeroo nama tikeettu. Maali wanni si hafoo sun? Shiroodha. Lakki lakki. Mee akkama dura qabde sani qabi. Ibanni burtukaanni hagam ga'a? Waadaa jilba. Ijoolleen si jaalatanii haadha faatee akka malee si yaafatu bar namni hunduu. Akkuma koyeeti jirtu nyaataa jirta jedhan. Akka eessa jirutti haa nyaadhu barbaadda. Dinnichaan Akka biyyaati kaa. Biyyaa yaaduu qabda. Wallahi dinnichaan hanga nyaadhee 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 kofalatti. Kuntaala 1500 bite. Walakkaan ta'e. Hin jettu bar. Wallah. Ka fincaaniin si gate. Rakasa kaa 1500 jechuun rakasaa mire. Amma wannoodha kaa asmaraan hin jiru kaa ganaadha asmaraan isaa. Gizeen 2500 gadi gana. Okay. Warqii yoo nyaatte. Warqii walakkaa fidee dhufee walakkaa achii nyaadhe. Magaalaa Kofalee illee nutti agarsiisaa turte. Isaan gara buddeenaa naan deeman gara buddeenaa gara daabboo alamuu gara warqii deeman. Miskiina tiyya. Haadha faaxee kan shammatee miti kan qote si horachuu shakkii qaba. Waldaa dhiiranii yoo lafti jiraatte anuu qotee jiraadha malee. Itti wanni hin beeknu nama hin beektu. Maa kararraa Hundinuu bakka komentii kan ka jedhu kararraa haadha fuudhee faaxee qotee. Komentii hundinuu komentii woma kee barreessaa bar. Barna ajaa'ibaa bar waa'ee kiyya malee akka itti nyaadhu gurraachatte furdatte diimatte zayitii jijjiiratte maali maali meela haadha haadhee malee waan biraan barreessa. Ma bessi goote kaa biyyattii Kofalee magaalaa Kofalee cinaa simatu qabate jedhaan jiraniire. Ani baay'een si jaaladha. Ati garuu jecha namaatiin gurra hin kennin. Akka nama gaarii taate si beeka. Thank you eenyu ka jedhu qaamni ka barreesse. Omar Saali, thank Buloo you. gadiin Thank you. deebi. Diina kiyya garaa gube akkanatti wallaa. Ati amma afaan Diina Oromootiin qabdaa atillee. nutti haasa'iin Ingiliffa malee namoota kanneen. Diina koo garaa gube jala kanatti Ingiliffaan manni dhukkee irra kaleessa takka faatee afaan Ingiliffaatiin dhukkee irraa kaaftee warra na arrabsu. Tokko gatiin zayitii qaala'ee buddeena gogeessa nyaataa hartaa'edha. Saree aslaan wallaa azzaal akka ilma namaatitti shiroo irra buusee nyaataa. Ofii dalagde moo nama si dalage? Namni kun wallahi ana bar hin jiraa miti. Yoo madheetu maalidha biyyeen haa nyaattu feetan. Hin argattani amshiiraa biyyee isin nyaata malee. Martinuu si yaadeera kunoo alaa biyyuu faate haadha faate siin jedha takka. Warqiin agarsiisime. Warqii mogaras jirti amma. Ganaa yoo koofee jedhe malee. Komentii woma keetii bar haadha faate. Haadha faatee bareedduu koo. Haadha faatee bareedduu koo absheer ati. Daa'ima koo mucaa koo. My God. Mucaa bareedduu qabeebi. Maal na godha wanti inni nama Magaalaa maal Kofalee foon nyaadhu. Foon garuu bareeda. Foon kiiloon birrii meeqa beektani? Kiiloon 500. Sanyaachuu Hamzaa bilookii godhi siin jedhaara Kariimaan. An qabsoo biyya gale malee an foon nyaachuufi miti. Maal qabsooftan bar. Biyya yoo galtan qabsoon dhaabdanii bar. Walla qabsoon dhaabne deengadda finiinsee asii kun haga shaashamanneefi. Namoota akka kana jalaa dubbatu. Hiriira yaatanii Yoo ati hiriira baana jedhu uummanni ammoo mangistiin akkanaatuun argamu sinne. Irra baloo. Donni wanna sirra oofan lafarratti homaan jiran hin beektaa biyyatti. Eeggadhu odoo komentii dubbistu quba of ciniinta. Waajjirreen akkasi keessa seenne eeggadhu. Waan luukamee wayiiti bar. Adurree moo? Qoy adurree wajjin maal Daayitii godhu. Taayitii godhadhu garuu. Maa qilleensa biyya kiyyaa keessatti illee wanni taayitii godhuun maali gisee biyya arabaa jiru taayitii itti godhaa ture. Taayitii itti godhadhu jedhan nyaataa koottu. Qorri kofalee haayilanyaadha kaa. Dhugaa keetii abbichuun abbaa biyyaati. Akka waan kofale beekuuti. Wallee kofalee Kofale keessa darbe. Kofalee hin qorritu. Shaashamanneen faatii bareedaa baay'een jedhu guyyaa xiqqoo isii Kofalee keessa tureera. Iddoo abbichuu seeni jedhi. Kofalellee gara wannooti qorra kunoo gara fakkeenya ila kunoo gara meexxii sana argitanii gara gassiqanii jechuudha. Naannoo sanatti qorra malee wallaa bareeda. Gaafe. Anillee Itoophiyaa jira bara. Mee wallahi. Itoophiyaa jira. Mee wallahi. Yaa Itoophiyaa jirti. Alla rabbii. Bismillah kasala gurguraachuu soreetii. Kasala gurguruu. Mee sabboontu. Sabboontu bari bari bannaan baadiyyaa. Biyyan jirtu. Adaan sanii kasirraa baddee. Mootii hidhattee kasala gurguraa. Itoophiyaa jira kan agarte. Kofale keessa darbeera. Kofalee Adaabbaa Dodolaa. Kofaleedha kun. Shuntireetii baadiyyaa takka fakkaatti. Mee achi qab shuntireetii sun. Wallaa. Manatti qamaani. Itoophiyaadha. Amma baadiyyaan teennaa iyyuu shuntiraa godhattee barammoo. Akka jirtuun zuuri bakki hundi shuntireetii. Argitu karaan irri aspaaltiidhaan argitu. Bagana gaangadda shi sabboontu dhiifama toonsi leebbisin. Aftee. Kun Itoophiyaatu jira. Oko. Bara kun biyyaa miti. Jirtaa? Susii hin tuffattu. Yaa waan ofiitti achaa. Dubbadda akkam dalagaa keessa dhiifama toonsi. Okay, dalagi dalagi. Naannoo nama baadiyyaan amma baadiyyaa akkanuma bartu. Baadiyyaa biyya arabaa akkanuma. Anuyyuu hoofee. Kootti nyaata gara coccobsaatti. Dinnicha affeelu. Jaafar. Hoofeen takkitti qimmitti takkitti miidha galte beektaa? Suusa godhe saree. Tambo kaa. Kan kee karaa funyaan hin jiru bakki seensisan hin jiru godhe. Haasaa seera waldaa beeksisiitti fudhatte taanaan duutee Haati faatee waan fudhatu fakkaatti garuu. Booddee waliin gadhoommoo kaachiin ol baatuu hin dandeettu ofeen. Hoofeen maali hoofeen maqaa. Qonnaa funyaan kee bara jaafiyya bareedaa. Gollee bareedaa si galtee. Haal bareeda. Waan Afaan hin kaatan afaan kaatanii afaan hin kaatan funyaan. funyaan fudhatan. Ati shaadhaa godhanii Wallahi dhugaa rabbi isin maanuu qaaloftee jirti birri meeqa qimmitiin takkittiin birri 20. Ati Walla amma isiin hin jirti burraaf qoronte wal keessa jirti miti burra wixii ammallee. Otoo baleetu wadaa isin abalee waa bareeda baaka. Walla anu amma harree wadala tokko dheengata 8000 bitee isin mana gatuu jedhaa jiru dhugaa. Bu'aa qabdi. Mee waldaa Maal naga dhufaadha faatee? Hoofee naga ta'e. Jaafe abbaa waan barbaade abarreessu bilookii godhetti. Bilookiin bara mana kana jala. Qabdii. Foolaa kiyyaa bilookii wal qixxeedha. Bara mana kana jala bilookii qixxeedha wadaa qixxeedha. Muyit godhi mana Gadi baay'ee qabdii. amma akka jiru haadha baatee. Haadha An kan jedhu barraan wanna dhageeffadha. Kun walloo deemaa lafaatee jedha. Kun baalee deemaa lafaatee jedha. Kun ammoo koottu amboo jedha. Kun ammoo wallagga dhaqi jedha. An bakka kana hundaan dhaqa. Tiraanspoortii asii akka Shaashamannee birri 400 achii deebii 400 800 jechuudha. Tiraanspoortii namni narraa kanfalu jira moo deemi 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 qubatta yoo karaa makiinaan na dhaabe namni narraa kanfaltanii. Nyaata kee makiinaa kee si danda'a. Si danda'a waan ofii wallaahi atumti deema. Anas danda'a nyaata kee kaase. Indee harreen 6000. 60 galeera moo haadha faatee? Gadi bu'ee bar, gadi bu'ee bar, amma wagalli guddaan gurguddaan 60,000 gadi bu'ee garuu. Maa waan chaayinaa Wadala guddaa bira maadha. Kafe'aa siin jedhee bar, kafe'aa. Akkuma hagami hagami bu'eera. Shaashee. Harargeen deemtu, Harargee calii cal. Ankoy wanna majima kan. Caliin calaa qodaa Harargee keessaa bara marsuma keessa jiraayu. Harargee keessa As seenaa eessa? Dirree Dawaati. Dal jettee calii calanqoo jetta malee. Wallah, Harargee keessa naan jedhan, amma dhaquu qabaa miti, akkam calii calaa qodaa na ta'an. Aanolee nu dhattee dur. Wallahi kun baqaraa nama meeqan naa beellama, nama hunduu inuma naa beellama, hin dhadha yeroo guddaa qixxee ni dhadhatu jiru. Eeggatti, duriyyaan sossobdee dingilii sirraa fudhata. Kophaa kiyya deemuu sodaadhe malee hin deema walli. Amma meeqa bu'eera harreen? Namni jedha harreen 5,000 jedha, wadalli guddaan 8,000 qaba guddaa. Hin baadhata moo gaarii harree? Gaarii harreen bittu? Beekteraa miti. Haadha faatee, atiin beekteraa miti, gaarii harreen bittu, harree bittu. Gaarii harree qabdu wantoota goofaa jiru fakkaata, wallahi gaarii yaabbatee makiinaa kiyya hundina gurgurti. Harree maal goota gaafattanii? Maal hojjetaatti isin hojjetaa jirta amma isin jedhaa? Harree si itti fe'uuf gaafa biyya galte. Kuweetiin deebi'uun duraan, Kuweetiin deebi'uunitu. Kanaadaa hoo? Ati haftee afaan nan gorsiniiti, mee leenca sanarra ariiti, diina kiyya garaa gubbimee 30,000 baadhadhee taa'a. Inshaallah sirra oofa, arra sirra oofa. Ee. Yoo gaafa duute irra ooftaa? Kanan na Rabbi yoo dhibaaba. jedhe inshaallah yoo duute irra oofna, du'e sirra oofa. Amma nama Warra amma dhufaan jiran eegi. Deemsa. Torbee booddee. No, jalliseen kennu an geemii guddaa. Walla haftee surprise na godhi, maashino maal naa qabu, wannan qabu sirraan qabu, haa obboleetti akkana haa surprise na godhi. Hafteen kun giiftara koo ture dur. Ammoo walirraa Malee dheengadda 200,000 kenneera namaa. Taadaa marree leenji kan kee akkasitti dirree hunda keessaa baruudhumee yoo narra bu'e maal rakkoo qabaatti? Ilnume mana hin jiru, akkuma jiruun fixee. Gaangee abbaa gaangee iyyuu argee beekaa, gaangeen gaafanne qoyaa isinii gaafadha, walla kofale deemuun oolu samoona kana ammallee deebi'ee akkasitti. Lukkuun hoo meeqa? Ani waan sin ajaa'ibu lukkuun gaafanne aga kallee gaafadhu waan jettu. Killeen birrii 13. Addis Ababatti amma gara 14 deemaatti. Kofalee ta'e birrii 9 9. Waan ofii qorqorroon meeqa mee gaafadhu, namatu na gaafate. Maa farshoo ittiin dhuttaa? Maali kaawwannoo barbaadde ka shintii? Qorqorroo mana. Qorqorroon kan manaatti qaba. Mana qorqorroo ma qabdi, mana citaa ijaarteetti soorrituu kan jiru na gaafadha. A'uuzu billah, wallaahi. Nama taatu. Mana citaa ijaaruuf kun biyya Arabaa dhufee qalbii. Dhiirri waan barbaadu na godhu itti dimadhu. Dhugaa kooti, waan ofii wallaahi gaafadhu natti himi serious. Ani ka jedhu gizima beerri dhufuu haadha haadhee. 500 jechaa jira. No, wallahi 500 miti, wallahi 500 miti. Lukiin takkatti immoo. Tokkoffaa moo lammaffaa, tokkoffaa. 500 miti, 500 miti. Haadha faatee Asallaa deemtee Asallaa sababa ta'e. Waggaa 2 dura garuu 200 200 ture. Inuma ta'a 500. Hin ta'u? Naannoo 600ti. Yaa, ta'uu danda'a. Ani waggaa ga'e haga dhibba 700. 700 jedha namni garii tokko tokko. Abboon nutti hin farrisinaa, guys. Wallahi akkasi. አብዬ ጠላቴን በክንዱ ቀጣ፣ ውርደቴን ስጠብቁ መክበሬ መጣ። ጌታ መጥቶ ነገሬን ስነካልኝ ያዘምረኝ ጀመረ ስነጋልኝ። አባብዬ ጠላቴን በክንዱ ቀጣ፣ ውርደቴን ስጠብቁ መክበሬ መጣ። ጌታ መጥቶ ነገሬን ስነካልኝ ያዘልለኝ ጀመረ ስነጋልኝ። ላላ ጥቅሴን አንቃቡ ላላ አቤት።